Harka fuunii akka mul'atan daawwattoota keenyaa kabajamuuf jaallatamoo televezyiinii Harar sagantaa afaan Oromootirraa oduuwwan galgala kanaaf jennee qabannee dhiyaannee jirra. Oduu galgala kanaatii wajjinaan Maamar Toofiqii. Paartiin badhaadhinaa naannoo Hararii aanaa Eraritti duula na filadhaa gaggeesse. Duula na filadhaa paartichaa irratti itti aantuun pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Hararii aadde Misraa Abdallaa argamuudhaan erga dabarsanii jiru. Aadde Misraan erga duula na filadhaa kanarratti dabarsaniin uummanni keenya uummata nagaa jaalatu uummata misooma barbaadu jedhanii jiru. Uummanni keenya waggoottan sadan dabran keessatti injifannoolee gurguddoo galmeessee jira. Jijjiirama guddaa biyyattii keessatti mul'ate keessatti qooda guddaa gumaachaa jiras jedhan. Jijjiirama argame kana itti fufsiisuudhaaf yeroon amma keessa jirru yeroo murteessaa waan ta'eef uummanni hoggansa sirriitti adda baasuun filatee jijjiiramicha tarkaanfachisuu qabaas jedhanii jiru. Duula na filadhaa kanarratti kaadhimamtoonni mana marii naannootii fi dorgoman uummata wajjin wal baranii jiru. Saganticha irratti ergaan garaagaraas dabarfamee jira jechuun waahila keenya Hamzaa Yuusuf gabaasee jira. Roga carraa hojii uumuutiin aanaan dirree xayyaaraa hanqina qabaachuu dargaggootni ejensiin sabquunnamtii naannoo Hararii dubbise tokko himani. Itti aanaan bulchaa aanichaa gama isaaniitiin ammoo roga garaagaraatiin hojiin hojjetamaa jiraatus roga carraa hojii uumuutiin ammoo hanqinni bajetaa akka isaan mudate kaasanii jiru. Aalam gammachuu dabalata qabdi. Aanaan dirree xayyaaraa baay'ina humna nama baratee qabduunii fi hirmaannaa barnoota irratti taasifamuun adda duree ta'uu aanichatti argamuun dargaggoota dubbisni irraa wabeeffannee jirra. Ta'us dandeettii carraa hojii uumuu aanichi qabu waliin kan waliin simne ta'us dargaggoonni kunneen himanii jiru. Akka hojii dhabdummaa wal qabatee dhugaadha. Aanaan kun fakkeenyaaf humna barate hojii wal qabsiifne waggaa laallu daataan aanaan kun qabuu fi humna barate. Carraa dandeettii hojii uumuu aanaan kun qabu walitti hin deemu. Carraan hojii aanaa hojii wal qabatee dilas kuusallee ta'uu baatu hamma tokko tattaafannee jira. Fakkeenyaaf namni keenya akka barnootaatti sadarkaa tokkoffaarra jira aanaan kun. Nama hoggansa barnootaatti ni beeka jechuudha. Mana tokko keessaa nam jaabbarata digirii diploomaa maastara hundaa jira jechuudha. Giyaadhaa miti. Aanaan keenya kan qabnu maaqilaa nuti qabnu madda nuti qabnu xiqqaadha. Quubsaa miti eegalarra jirra malee amma. Eegalarra jirra malee xumarra jiru. Aanichatti barattoonni yuunivarsiitii fi kolleejjiilee garaagaraa irraa roga barnootaa garaagaraatiin ba'uun hojii malee taa'aa jiran jiraachuu kan himan dargaggoonni kunneen aanichi imaaxaan gurmeessuu irratti xiyyeeffannoo laachuu qabaan dhaamsa isaaniiti. Roga carraa hojii uumuu waliin wal qabatee aanichatti hojiin roga bal'aa hojjetamaa jiraatus daran hojjechuuf rakkoon baajataa kan isaan daangessu ta'uu kan himan immoo itti aanaa bulchaa aanaa dirree xayyaaraa obbo Taajir Shaameeti. Yeroo ammaa aanichatti humni nama baratee hojii malee taa'aa ture 614 ta'uu fi kanneen keessaa 360 hojiitti kan galchan ta'uu simanii jiru. Tokkoffaan rakkoo bajjetaati wajjin hanqinni kan jiru laallee jirra. Rakkoo bajjetaati wajjin kan jiru sun fala argachuu qaba jedhamee itti yaadamaa jira. Karaa biraatiin hojii dhabdoota kana tokkoffaan karaan ittiin hojii isaa akka inni argatu kan inni hojjetu gochuudhaaf yaalamaa jiru gurmeessuudhaan. Dargaggeessa 614 qabna aanaa kana keessatti makaa jiru. Baratee akka taa'u jiru jechuudha. Warra baratee taa'u kana keessa gara nama 360 hojiin akka uumamtu goonee jirra. Hojii gara himaadhaatiin jechuudha. So namni 204 hafee jira jechuudha lafa taa'u jira jechuudha. Namni kun immas maal ta'uu qaba akkamittiin fala argataa waan jedhamu itti yaadaa jirra. Carraa hojii uumuu fi dargaggoota imaaxaan gurmeessuuf rakkoon baajataa furamuu qabaanis ergaa isaaniiti. So kanaaf kun hundi wal qabatee hojii dhabaa kana xiqqeessuudhaaf wanni deemaa jiru jira. Garuu hojii dhabaan bara kana xiqqeessinee hojjennes bara dhufu baratee mana barnootaatti qabu wiizaaban qabu jechuudha. Ammayyuu duruu bahuu jalqabee yuunivarsiitiirra kolleejjiirra bahuu jalqabee jira. Kanaaf amma kallattiin ittiin fala ta'uu danda'u mallayni kennames ol deebi'ee mallayni gubbaarra gad dhufus dabalamee mallaqa kanaanis dargaggeessa kanaaf hojii uumuudhaaf xiyyeeffannaa addaa kan inni hojjennaa jeetee kan hin yaadu. Kana waliin wal qabatee dargaggoonni eeggattummaa jalaa ba'uun uumtotas ta'uu akka qabanii fi mootummaanis rogichaaf xiyyeeffannoo laatee hojjechuu qabaanis ergaa isaaniiti. Mandarri daa'immanii SOS piroojeektii maatii cimsuutiin hojiilee maatii cimsan garaagaraa hojjechaa turuu ifamse. Piroojeektii maatii cimsuu kanan hawwan deeggaraman 41 eebbifamanii jiru. Iliyaas Mahammad gabaasa waliin qindeessa himaa jabdee akka itti aanu deessa.
sirna eebaa haasawaan kan banan mandara daa'immanii SOS'tti daayirektarri piroojeektii maatii obbo Andu'aalam Geetaachoo akka ibsanitti piroojeektiin kun daa'imman barsiisuun mi'a barnoota garaagaraa deeggarsa godhuun barattoota gahoomsuuf hojjechaa akka jiru eeran. Dabalataanis piroojeektii Kaleessa Hammarreessatti hundaa'e kanaan maatiin piroojeektii kanaan deeggaramaa turan eebba booda ilmaan isaanii jireenya wayyaa akka qabaataniif hojii guddaan akka isaanirraa eeggamu himan. Kanaanis piroojeektiin kun gara fuulduraattis kana milkeessuuf gumaacha olaanaa akka godhuuf jirus hubachiisan. Maatiin eebba kanaaf ga'anis barootaniif piroojeektii kanaan daa'imman barnootaan akkasuma maatii isaaniitis gargaaraa akka turan ibsuun galateeffatan. Maatii guyyaa Kaleessaa eebbifaman 41f badhaasa meedaaliyaatii fi maallaqni kennameefii ture. Daa'imman boruu biyya dhaaluu barsiisuu fi biyya utubaa cimaa irratti ijaaruudhaaf xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jiru ibsame. Bara barnootaa 2012 fi akkasumas sanaan duratti qaamota milkii barnootaatiif akka godina Harargee Bahaatitti hojjetanii fi barattoota qabxii olaanaa fidan akkasumas garagalaa kalaqanii fi beekamtiin kennameefii jira. Guutuun gabaasa kanaa kunooti. Godina Harargee Bahaatti bara barnootaa 2012tti qaamolee garaagaraa qabxiin barattoota akka fooyyoo fi shoora olaanaa gumaachanii fi barattoota qabxii gaarii galmeessanii fi kalaqa adda addaa kalaqaniif beekamtii fi jajjabeessituun adda addaa kennameefira. Waltajjiin kun qopheessummaa biiroo barnootaa godina Harargee Bahaatiin kan gaggeeffame yommuu ta'u barattoota kalaqoota adda addaa kalaqaniifis sirna kanaan beekamtiin kennameefii jira. Sirna kanarratti ergaa kan dabarsan bulchaan bulchiinsa godina Harargee Bahaa obbo Hussein Fayyisoo akka barnoota qabaachuun waan baay'ee qabaachuudha waan ta'eef sadarkaa addunyaan amma irra geesse biraan biyyattii ga'uudhaa fi dhaloota qarame beekumsa saayinsii fi teekinooloojiitiin addunyaa irraa keessatti dorgomaa ta'e injifachuu danda'u uumuudha waan ta'eef barnootaa fi xiyyeeffannoo kennanii hojjechuun murteessaadha jedhanii jiru. Barnoonni waa hunda. Namni barnoota hin qabne nama ija hin qabne. Namni barnoota hin qabne dimokiraasii bal'isuu hin danda'u. Namni barnoota hin qabne bilisummaa hin qabu. Namni barnoota hin qabne jiruuf jireenya isaa fooyyeffachuu hin danda'u. Barnoonni ija qaroomummaati, madda qaroomummaati yoo jennu waa malee miti. Mootummaan naannoo Oromiyaa barnoota irratti xiyyeeffannaa guddaa kennuudhaan yuunivarsiitii lamaan turan keessa Oromoon barataa turan lakkoofsi isaanii parsantii 3 yookiin 4 hin caalan. Akka godina Harargee Bahaatti yeroo ammaa barattoonni miiliyoonii takka ol barachaa kan jiran ta'uu ibsuudhaan sadarkaa gulantaa bilisummaa Oromoo keessatti dhaloonni baratee qabsoo sabichaa keessatti shoora olaanaa kan gumaachedhas jedhan. Kanaaf immoo beekamtii kennuun murteessaa fi keessumaa barsiisonni rakkoo adda addaatiif osoo harka hin kennin akka dungootti ofii gubatanii dhaloota biyya ceessu uumaa deemuu keessanii fi galata addaatu isiniif mala jedhanii jiru obbo Hussein. Kanammoo kan nuuf fidan barsiisonni keenya mindaa guddaan qaban bakki isaan jiraatan gammoojjiidha. Waa hedduudhaan wajjin wal'aansoo keessa jiran gammoojjii san keessatti qorraa fi aduu odoo hin jenne bineensaaf raammoo adda addaatiif odoo hin jilbiiffatin isaan wal'aansatti dhaqaa ilmaan Oromoo ilmaan biyya kanaa akka isaan baratanii jijjiirama akka isaan fidan rakkoo keessa ta'anii barsiisonni guyyaa hadhaatiif qofa odan dhaloota boruu horuudhaaf hojii isaan hojjetaniin isaaniin as geenne ifni kunillee isaaniin as geenne guddinni amma jennu kunis isaaniin as geenne dimokiraatii amma yaadaa jirru qamaleen isaaniin as geenne barsiisonni keenya nuuf waa hunda jechuudha. Kanaaf isaan baay'ee galateeffachuu barbaada. Bara dabretti godinichatti dareen dabalataa 4,000 ol kan ijaarame yommuu ta'u kanneen barnoota tumsuudhaa fi waan qabdan irraa deeggarsa gootanii kitaaba walitti qabu daree dabalataa ijaaruun kobbee yookaan yaadannoo fi qalama uffata barataa kanneen akka uffata seeraa yookaan yuunifoormii fi kopheef nyaata barattoota deeggarsa taasisaatiin hin turtan akka biyya keessan deeggartanitti ilaalama waan ta'eef kabaja guddaatu isiniif mala jedhanii jiru. Gorsaa olaanaa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiif barreessaa fi walaleessaa kan ta'e artisti Dr. Muhammad Qophee wayita kanatti qubee afaan Oromoo yeroo jalqabaatii fi afaan hojii mootummaa naannoo Oromiyaa afaan uummata bal'aa Oromoo kanaatiin wayita jalqabu barreeffamoota garaagaraa walitti qabuudhaan kan qindeessan keessaa tokko turuu yaadachiisuudhaan amma afaanichi sadarkaa gaariirra jira jedhanii jiru. Afaan Oromoodhaa
afaan hojiidhaa, afaan mana seeraa, afaan teeknooloojii, afaan sadarkaa addunyaatti tajaajilu ta'uudhaaf qabsoo guddaadhaatu taasifame. Uummanni keenya carraa barnootaa akka argatu qabsoo guddaatu geggeeffame. Hoogganaan biiroo barnootaa godina Harargee Bahaa obbo Addunyaa Hulluuqaa gama isaaniitiin akka jedhanitti biyyi tokko kuftee yookaan milkoofte jedhamuudhaaf hojiin isheen gama barnootaatiin hojjette murteessaadha jedhanii barnoota qulqullina qabu lammiilee hunda biraan gahuudhaaf biiroon barnoota godina Harargee Bahaa hojjechaa kan jiru ta'uu ibsuun kaayyoo kana dhugoomsuudhaafis qaamolee adda addaa tumsa gochaa turanii fi keessumattuu yuunivarsiitiin Haroomayaa hojii guddaa hojjechaa kan jiru ta'uu ibsan. Biyyi tokko guddinni ishee kan ittiin mirkanaa'uu danda'u karaa hundumaa roga hundumaan guddatte kan jechuu dandeenyu lammii barate irratti hundaa'eetu. Lammiin barate roga hundaan gama siyaasaan, gama diinagdeen, gama hawaasummaatiin jijjiiruudhaaf humna olaanaa qaba. Kana keessaa biyyi tokko haa guddattu, boodatti haftu, kan jalqaba itti gaafatamu garuu seektara barnootaati. Seektarri barnootaa biyya guddisuu keessatti, biyya immoo boodatti hambisuu keessatti gahee olaanaa qaba. Barattoonni qabxii olaanaa galmeessan kanneen kalaqaan beekamtiin kennameef akkasumas qaamolee seektara barnootaa tumsuun gahee gama isaanii bahatanii beekamtiin isaaniif kenname hojii caaluuf kan isaan onnachiisu ta'uu himanii jiru. Maqaan kootis Abinni Girmaa Amdiin jedhama. Kan inni irraa dhufe Dadariirraa kan inni asitti argameef akkuma beekamu intaransii fudhachuudhaan qabxii olaanaa galmeessuudhaan kan inni asitti sirna beekamtii irratti kan inni argame. Kunis akkuma beekamu barnoonni ifaajii barbaachisa. Jabaatanii sirriitti hordofanii hojjetan kanaa ol galmeessuu ni danda'an jedheen dhaamsa dhaama. Fatii Mahammad Abdurrahmaan jedhama. Aanaa Kombolchaa mana barumsaa Nikolaas sadarkaa tokkoffaa kutaa 8ffaadhaan bara. Kalaqoota waliigalatti gara kalaqoota 6 ni ta'a. Garuu isaan keessaa irra guddinsi meeshaalee koonistiraakshiniiti, maashinarii koonistiraakshiniiti. Isaan kalaqoo akka mana barumsa sanittis badhaasa ittiin fudhadheetiin ture garuu asitti akka godina Harargee baatte ittiinis dorgomuudhaanis injifadhee jira. Badhaasni narra fudhadhaa'uun akkaan kana daran hojjedhee wanta ta'uuf onnachiisaa. Qormaata naannoo kutaa 8ffaa yeroo dhiyootti jalqabuu fi qaamolee dhimmichi ilaallatuu fi qajeelfamni kan kenname yommuu ta'u bara barnootaa 2012tti barattoota 5,062 qormaata kutaa 12ffaa qoraman keessaa akka godinichaatti barattoonni 2,269 gara yuunivarsiitii kan seenan ta'uu fi kunis harka 100 keessaa harka 44.8 akka ta'e fi barattoonni 118 qabxii 500 ol kan fidanii fi barataan tokko immoo qabxii 600 galmeessu ragaan biiroo barnootaa godina Harargee Bahaa argamanii foomsa. Sirna beekamtii kanarratti abbootii qabeenya barsiisota yuuniyeenota imaaxaawwan dhaabbilee miti mootummaa garaagaraa dhaabbilee sabqunnamtii adda addaa keessumattuu eejensii sabqunnamtii naannoo Hararii dabalatee kanneen biroo hooggansa siyaasaatii fi bulchiinsa yuunivarsiitii Haramaayatii fi namoota dhuunfaa dabalatee qaamolee shoora olaanaa roga barnootaa deeggaruudhaan gahee gama isaanii bahatan birootiif beekamtiin laatameefii jira. Egaan daawwattoota keenya kabajamoof jaallatamoo televezyiinii Harar sagantaa afaan Oromootirraa oduuwwan galgala kanaaf jennee isin biraan gahuudhaaf filanne kanneen maagayoonaatti hordoftan kanneen oduu fanaan Mahammad Toofiqitu isin faana ture. Qophiileen keenya afanitti fufuu halkan gaarii nagayatti bulaa.